والتوكل عليه. Waan tokkollee haajamuu yoo baattee uf geessillee akka Rabbi si jaalatuuf Rabbii keetirratti irkatuu qabda. وأن تتوكل عليه وأن تحب هذا الاسم الدال maqaa kana على هذه الصفة العظمى maqaa sifa Rabbii guddarra qajeelchu wakiil kajuu kana qabaatuu qabda. حسبي الله. يأتي بعض الناس ليثبطوك gariin namaa si hifachiisuu fedha. لينقلوا لك شيئا من الواقع لينقلوا لك شيئا من الواقع البشع jiruu duniyaa fokkattuu tana haala keessa jirru xaxaa kanarraa waa sitti fidee si rincisiisuu yoo si hifachiisuu barbaada. Akka ati uf duran deemne si godhuu fedha namni. ليهزوا يقينك الداخلي yaqiina keessaa ka ati Rabbi irraa qabdu san rooraasuu fedha namni. Maal akkana of cinqita jiruu laali akka jiru hayaata duniyaa wallaahi ofillee hin cinqin akka Rabbi godhe haa taatu. Hifachiisaa jechuudha. Hifachiisuu barbaada namni. Dhugaa ati Rabbi irratti hirkatte san si harkaa sossoosuu barbaadan. ليلعبوا بأحاسيسك keessa keetitti taphatuu barbaadan. ليأمروك أن تخشى akka sodaattu sirraa fedhan. أن تخاف أن تتضعضع akka ati dhangalaatu akka ati faayidaa dhabdu. أن تغير موقفك akka ejjennoo tee jijjiirtu sirraa barbaada namni. أو تحرف وجهة مبادئك akka kaayoo tee jijjiirtu barbaada. في تلك اللحظة yeroo san yeroo zaman gadaan gadaa hifachiisaati. Gadaan gadaa namni uf duubatti nama oofu. Gadiin gadaa gadaa namni gommaa hafuura irraa baasu. Gadaa namni hamilee wal cabsu. Gadaa san hamilee hin cabin. اغسل قلبك بالإيمان ati yeroo san qalbii tee iimaanan dhiqi. وقل حسبي الله ونعم الوكيل ji. Rabbi irra hirkan sodaachisa namaatiif hin jilbiibbatin. Dhiibbaa namaatiif hin jilbiibbatin. Nama si cabsuu barbaaduuf hin cabin. Nama gad si qabuu barbaadu gad hin qabamin. Ol ka'i ol dheeradhu yaa Allah ji. لحظتها yeroo san ستنقلب بنعمة من الله godhii Rabbiitiin galta gooban galta. ولن يمسك سوء hamtuun takka siin tuqu. اقرأ وتدبر الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Gaafa nabiin faa duula deeman Nu'aym ibn Mas'ud jedhanii jaarsi tokko gaafa san ummata mushrikaa keessaa dhufe nabii faa sodaachisuuf dhufan. Qureeshin hedduudha yoo lakkoofsa tuutti nabii tun faan xiqqoodha. Duula waraana nabi Muhammad deemuun kana keessa sodaatti darbee rooraasuuf dhufe namtichi. Yaa Muhammadoo, Qureeshiin waan qabdu hin hambifanne. Saylanii sabbataan bahanii jirani. Ilmi marxoo hidhate tokko nafne. Waan elmatanii irraa dhugan horii elmatanillee manatti hin dhiifne elmataa dhugaa si loluu deemani. Ati immoo hunoo harka qullaa baxxaq baxxaq jettanii seeyfii takka takka asirra buufatanii horiitan. Jarri kun gurra qabee isin guuruu taa'a. Mala wayii uumi uummata kanarraa deebii jedhanii nurraa sodaachisanii erganii bar. Jarri bar miskiina wallah masii gala. Hoggeenni dhufee tatatatata jee miskiina jarri kun jara taphaatii fi beeka. Jarri kun jara rabbii rabbiin itti haasa'utu isaan keessa jiran. Akkasii bar. Hariiroo rabbii keenya hubu takka telefoonni irraa cituu beeki. Daqiiqa daqiiqatti dhaloo jedha maal. Maal jedhan? الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم aboo ummanni isinii qophaawe فاخشوهم sodaadha uf duuba deebi'aa jedhaniin. فزادهم إيمانا dhumaa dubbiin sun iimaana dabaleefiyu. Arruma dubbiin nu galtee jedhan. Rabbiin aduwwii teessanii wal qunnamuuf deemtan jeen nuu himee jira. Akka dhugaa taate arruma nuu galtee jedhan. Sodaadha baqadhaan sun iimaanatti dabaltee jedhan. Silaa sodaachisa dabaltii mi iimaana dabalte. وقالوا maal jedhan? حسبنا الله ونعم الوكيل jedhan. Irkoon teenya Allaha Rabbi qabannee jirra jedhan. Nuti duraanuu humnaanii miti, heddumminaanii miti, jabeenyanii miti, meeshaanii mi kaduullu humna Rabbiitiin duullaa jedhan. Maal argatan? فانقلبوا بنعمة من الله godhii Rabbiitiin galan jee. Hamtuun takka isaan hin tuqne naggadanii, booji'anii, milkaawanii galan. أما إصابة السوء لك yoo waa si tuqan hamtuu wahii yoo si tuyte فلا شك shakkiin takka illee hin jirtu أنها لن تصيبك ولكن حتى المس الذي كنت تظن tuqiinsi tokko tokko ka ati yaaddu أنك لن تنجو من بعده Wanni kun waan jabduudha jalaa najaan bahu jettee ati yaaddu lan yamassaka wanni takka sin tuyxu walaa yalmasu jildaka gogaa kan keetillee madaan takkalleen hin tuyxu wala yanghazii qalbuka lubbuun tee hin tuqamtu hin diramtu illaa bi'idnihi subhaanahu wa ta'aalaa hayyama rabbiiti yoo taate malee. Akkasii beek irkoon jabduun muslimaa tanaa beek. Iqra وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ربي تركد إركون نماغه الله. إذا توكلت على الله ويتربرت إركد فلا تعتقد أن المسألة تتعلق بأنك لم تجد غيره لتتوكل عليه. وقال ربي تركد هيادين قلبيتي خيست وان إرتي إركدت أبديت ربي رتي إركدتي قفامتي. أنت تتوكل على أعظم ما يمكن أن يتوكل عليه مخلوق. خاتي إركدت خون إرقدا وان مخلوقني توك تركتون دندن تركتي به. البعض يقول ليس لنا إلا الدعاء يجي نمني قرين hoggaa waa hundarra harka haxaawwatee jibbaatee khalaas kadhaa rabbii malee homaa nuun hafne jaajee kadhaa rabbii boodarraa beek dubbii takka calmatti hubadhu ati. Laysa lana illa du'aa jaajee duba ajiib jee bar. وهل هناك قوة من الشيء الذي ليس معك غيره؟ قوان دنيا ترجب دولا خيس ملي خاتي تركت تنجر الرخ جبان جرا دنيا تنر. ليس لنا إلا الدعاء. الدعاء هو من مظاهر التوكل. دعاء ربي رتي إركته الراج ونجعلك دعاء نم تجي خون أغمان ربي تركته جت ونما قرسل ربي خلته سعد. الدعاء هو تيقن قلبي قلبي نقوم سود قبل أن يكون كلمات صوتية جت أفان جانيمي بأنه المستطيع سبحانه دندانس كل شيء خواهن درتو دندي ربي خنج سبحانه وتعالى. هو التوكل في أوضح صوره. توكل جتون ربي خيتر إركتي دعائي قوتي ربي خلته الذي يقول والرجو فلان ليس له إلا الله أبل رب ما قباليس جتون معناته بر خطي جتون بر مسكين هذا بدو بيها ما بدو بيكون أبلو إني رب ما قبال قل له جين وكفى بالله وكيلا جين إيه رب ما قبال وكفى بالله وكيلا ربي نركوته فقها جين. نعم ونعم بالله. وماذا ينقصه إذا كان معه ملك الملوك؟ مالت الرأي ربي قدان هو إساني وجهته مالت الرأي ورب المشرق والمغرب. خذوا كل دنياكم واتركوا فؤادي حرا طليقا غريبا فإني أعظمكم ثروة وإن خلتموني وحيدا سليبا. وان فتن دنياتي سنفوت أنا ليس جاي نمدك ماذا قال؟ أتدري لماذا يكفي أن نتوكل أن تتوكل مالي في ربي رتيركت سببا مالي في مي وني أمنسيسان توكو مالي أتي مالي في ربي رتيركت. هناك سبب مقنع وان أمنسيسا تجرى هو كونه سبحانه يملك السماوات والأرض. مالي في ربي رتيركت مالت ونسي أمنسيسا مالت جراس ربي يوري إركت مال سيقول سبب أمنسيسا تجرى. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. دكي خيس جرو في وان سمي خيس جرو إساتو أباك إساك أبا إركونا ما تود ربين كين يقها دجي قباتا دنديا رحمتنا ما قدا وان تهيفن إرتي إركت. هذا الذي تخشاه ونأتي في الرأس تخون نمنأتي في ونأتي في الرأس أليس من سكان هذا الأرض؟ ونأتي في الرأس تخون دك مثلا رجل تيمي نما ظالمة هوس وما في الإسهات ونأتي الرأس تخون دك مثلا رجل عمي إيه إذن هو لله إني نوخ ربي دك في سمي وني سمي خسجر تربي إني لين ونأتي صدات سني لين كربي عنقو ربي جل جل هو المتحكم فيه. هذا المرض الذي هدك ركبني كما ليس كابسخون ولم تجد له علاجه خوال أنسى أبد أليس في الأرض ركبني خندك مرنجر ويسميت سكبه Eessa si qabe? Dachuma irra si qabeemi. Idhan huwa mulkun lillah. Mulkii Rabbii keessa jira inninis. Rabbii keenyaatu alqaadiru dandayaadha alaa an ya'murahu an yugaadira jasadak akka qaama keetirraa bahu ka ajajuu danda'u Allah. Qaama abaluu gadhiisaa bayaa dhukkubaan kajuu Allah. Hogga si fayyisuu fedhe fayyaadhaan seeni jee dhukkubaan bayi jaan jala. Hanganumaa beek bakka wal jirjiiru. Asii galee hanganuma Rabbi biratti bakkuma wal jijjiiru. هذه الكروب rakkoon tun والهموم gaddi kun والغموم yaanni kun والأتعاب cinqiin bu'ii cehiin والانشغالات heewasamni kun أليس في الأرض dachuma keessa hin jiru wanni kun cinqiin si mudate wanni si yaachise wanni si darara wanni hirriiba si dhoorke wanni nyaataa dhugii si busheeyse kun dachuma sanarra jiraami wayii bakka biroo jiraa. إذا توكل على رب على من له هذه الأرض ربي دچي سمي قبو سنرتي إركن wanni si cinqaa jiru kun dachuma sanarra jirti aangoo rabbi jala jirti. حتى يزيل بكلمة واحدة jecha tokkoon sirraa deemsisa كل كروبك وهمومك وأتعابك. مالف لأنه خالق كل شيء uumaa waa hundaat فهو القاهر إسا قادر إسا دنديان على عمل أي شيء وهون دلقوا الرخدن دو الله. لذلك نتوكل على تناف ربي الرفكين. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. أكسي به تناف تأمل حسبنا الله ونعم الوكيل جتو قال لك جل ذكر انتم سيافانين بوين حسبنا الله ونعم الوكيل وان سيأتس وان سيدرر هندت حسبنا الله ونعم الوكيل. ليس لنا إلا الله ربي مليه منقم. ثم هو نعم الوكيل فليس هناك وكيل إركونتك أعظم وأجل منه وأرجع إركونتك تربي الرخجيل تربي الرجبدو دنيا الرنجر. احذر أن تتخذ وكيلا غيره وربي مليه جرتين إركتين الرافقان. احذر أن تلتجئ إلى سواه نما ربي مليه جرتين إركتين الرافقان. سوف يصيبك الوهن دبي سمودة شعباس سمودة. سوف تغزوك الوسوسة ستدولة. سوف يتعلق قلبك بشعب الدنيا قلبي انت دنيا الراتي وان برو تركت. ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح نأكد تنقلتنا. يحرم عليك سرت حرامي بيخ أنت بحث عن غيره ربي الإفتي وان برو بربادو وان برو تركتون وهو الموجود الله جل الإفتي. أن تتكل على غيره وان برورة إركتون سرت حرام وهو الحي إسجراتا ديفته. أن تلتجئ إلى غيره قربرو إركتون سيفنتو وهو المقيت خنم أدبس دندو لأنه سميع عليم رب كن يتقيا بيخادا تتوكل عليه سوف يسمع كل شيء يدور. شوف وان رختي لفجل ديموهن دبيخ ويعلم كل أمر يحاك في الظلام وان دكنا خيسة أبسمهن دبيخ ربي ووري بلايا دو هذا إيه تاي خب أقدون فسني به وان رختي بيخ يعلم السر وأخفى. فكيف تتوكل على أكم ربي ملي وامر رئيركت وغيره لا يمكنه أن يسمع ذلك. نما في بوهن هنقوم أقول رسالة قوم ملي دقون دندين نما بيخون دندين. وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. تناف ربنا تركن سميع عليم وهون دبيخ ونتك لا يتخفى عليه خافية ونتك دجي سميع خيستر تربنا الأخت تنجر وأن أتي بيت تأتي بين إساتو سر دور. هذا الظالم الذي يؤذيك ظالم لدنياتنا الرسميل إنما هو مخلوق لهذا الرب الذي يحميك. ربي سيئيقو خناف قبري تشينينو هاتي دنيا راسود أتخون قبري تشينيو تقبري تشي الله هاتي. فتوكل عليه ربي لتركن يرد أذاه أذان ما أذان ما قل له سر بيس. وقل بكل عزة إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها. أكذجي أنبيوني أكسترني به يا قل يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم أكذجي به وشركاءكم ثم لا يكون أمركم عليكم غمة ثم اغدوا إلي ولا تنذرون. شوف eenyu irratti hirkate? Nam tokkoon qabu namtichi sun. Yooniin gorsi ani isin gorsaa oolu kun isinitti ulfaate, yaamiinsin gama Rabbii isin yaamu kun yoo isinitti ulfaatee sababaa kanaa dachirraa na balleessuu barbaaddan, qophaawa, warra isin gargaaru hunda wali qabadhaa, natti duula, yeroo takka naan kenninaa jeen. Inni tawakkaltu ala Allahi jaynaa beeke. Ambiyaan Allaha qaba, dhugaaf jayna, abdii Rabbii firraa qaba. Tanaaf إذا كان الشيطان وهو ذو الجنود والعساكر، شيطان ورانا قبوخا دبل أدى قبو، والقوة التي أعطاه الله إياها، جبين ربي ساخن قبو، على الوسوسة نما وسواس الرد، والتخويف نما صداتي سرد، والتلبس أمري نمرت والفكي سرد، لا يستوي التوسل إلى المتوكل. إننو warra Rabbitti irkate waa takka godhuu kan dandeenye eega tahe, waan biroo maal irraa sodaat ta'uu jedhe? Dhaggeeffadhu waan jiru: إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. Je shayxanahu hawaswaasa dachii laaqe sun ليس له سلطان على الذين آمنوا ها وعلى ربهم يتوكلون. Je waan biroo maal gaafattahu? Maaltu aangoo sirra qaba? كيف بمدير في العمل؟ Akkamitti mudiira hojiidhaa siraaskaajii ka hojii ajaja hojii akkami san sodaatu? أو جار سوء ollaa hamaa akkami sodaatu? Maal irraa sodaatu? أو أمير وزير waziira hamaa, amiira hamaa maal irraa sodaatu? Shayxanni nuu nama Rabbitti hirkate humaan godhu. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Namni Rabbitti hirkate haysaa ga'u Allah. Takkaa nama Rabbi irratti hirkatee hongee hin dhageenye. Takkaa nama Rabbi qabatee kufe hin dhageenye. Takkaa nama Rabbitti hirkatee kufe hin dhageenye. Takkaa nama Rabbi abdatee khasaan. لن تحتاج أحدا أبدا. Nam tokko sin haajamsiisu. إذا وثقت به yoo dhugumaan Rabbii keetitti amantee، وتوكلت عليه وجعلته هو المعين لك في شؤونك، ربي خسي غرغارو قدت، هو حسبك وكافيك. خسيقو الله وراد السوء عنك، خامتو سرادي بسوء الله إن بينو بيخ ربي انت خبودانو براك ما بيخ وما تتكشو نتي ملتين جن كابو جرى مالي وان نتين أرجين تإني نور هذا هو إن بينو بيخ تخربي خيس بوباني قال دنديتي ساتم سوسون نعمة إني نخنين سوسون. أنت إن لم تحدك رعاية الله، يو تخني ربي سوجي جراته بعد، يو تخني ربي ست مرسوبات من كل جانب، هلكت، هلاكم تبين. تخني ربي يوسي مرسوبات. الحياة مزرعة مليئة بالأمراض. Jiruun paarkii dhukkubaan guutamte, rakkoo fi cinqiidhaan guutamte. Ammasii galee والأتعاب ta'aba، والأشباح waan nama sodaachisu، والخطط والمؤامرات. Jiruun duniyaa akkasii beek, tooftaa adda addaa tan dalagu. وبدون رعاية الله، yoo Rabbi si eeguu baate، ستبتلعك هذه الأفاعي. Bootiin jiruu tanaatun si nyaatuuf jiraati yoo Rabbi si tiisuu baate. لا أخوفك هذه الحقيقة. Sillee sodaachisuun barbaadu. قل يا الله توكلت عليك. Rabbiin qabaa beek, waa hunda akka nama ofii godhuu ofii fakkaanne asitti fashallee beek. Allah si gargaaruu qabdaa. توكل على الله. هل قلتها بقلبك؟ Qalbiidha yoo jette، ابتسم seeqii gammadi. كل تلك الأفاعي انتهت. Buutiin bofaa, buutii fi qeejjabbuun jiruu duniyaa guutte sun achitti xumuramte. Dhugumaan yaqiinan توكلت على الله yoo jette. إذا خرجت من البيت، yogga manarraa baate, ganama bobbaa baate، ينتظرك في الخارج، ala kanatti maaltu si eega? Maal qunnamta guyyaa irraa? Hin waswaasin, hin sodaatin. Maaltu na mudataa beeyna? Ganama nagumaan manaa utaalleetuma gabbaana hojiin fiiga jenneetu. حادث أليم يقع لك. Hin sodaattu wanni hamtuun takka si mudatu؟ أو هبة هواء تمرضك، yoo qilleensummaan tokko sirra bee yaqiima takka dhukkubaan qabamu، أو حفرة تقع فيها، boolla takka tasii qotamte taatin beeyne keessa seenuu، أو شخص بذيء يشتمك، yoo nama jallataa tokko ganamaan si dhufee si lakkaf lakkafuu waan jenni beeydaame si xafa'e. Oo insaanun haquudun yaxsuduka, nama histii sii qabu, waanyoo sii qabu, kasii hassadu. Oo muwazzafun, yoo namticha tokko ka wajji dalaydan bakka hujiidhaa, mucaqqadun, guduunfamaa, yatacbuka, ganamuu si cinqu bakka hujiitti. Asii galee? Ee miskiina wallaahi. Akkana hin sodaattu waan akkana. Oo baa'i'uun gashaashun, nama waa nama gurguru ka nama gowwoomsu. Waan hin taane sitti gurguru. Yukassiruka, kasi kasaaru. Kun hundi nama hin shakkisiisu? Ee, ni shakkisiisa. Akkas taatu dawaa si hima. Qul, ji indamaa takhruju, hogga manaa baatu. ما أوصاك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، والنبيين كيسي جي: بسم الله توكلت على الله. جيو قبل خيتي قباتو وما خيناخي بسم الله الرحمن الرحيم جيتي خاف، بسم الله توكلت على الله، اللهم إني أعوذ بك أن أدل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. وبي Mira akkasiin Masii galee توكلت على الله، بسم الله، maqaa rabbiitiin mana kiyyaa baya. Gargaaraan kiyya isum. Bakkan deemuttis, bakkan dhaabbattus, bakkan taa'u, bakkan hojjedhu, بسم الله. Dallaa of ijaaruu jirtaa beeke kittibaata talaallii janiin talaallii godhaa jirta. توكلت على الله، rabbi kiyya irratti hirkadhe. يا ربي أعوذ بك، sitti majan، أن أضل، ani gartee jallisurraa، أو أضل، ufii jallifamurraa، أو أزل، mucucaaturraa، أو أزل، mucucaachifamurraa, namni na mucucaachisu ufii mucucaatu، أو أظلم، nama miidhurraa، أو أظلم، ufii miidhamullee, miidhamallee nan godhin, nallee akka nama miidhu nan godhin, anallee nan miidhin، أو أجهل أو يجهل علي, hujii wallaalaadhaan namarra dalaguu yoo namni waan badiina irra dalaguu jalaa na baasi ji'i. الآن اخرج, bayi mana keetirraa, مستنشقا التوفيق, توفيق rabbii fuunfata, والتيسير, laafintii amrii teetii. كل تلك المخاوف لا وجود لها, wanni reefu sodaan reefu sun takka illee nun jirtu بسم الله booda. بسم الله jenneen manaa baana. Hogga seennullee بسم الله jenneen mana seennu. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. Kasii beek, بسم الله مجريها ومرساها. Masii galee? بسم الله بي بسم الله. وإذا نمت, hogga rafte, ألجئ ظهرك إليه, duyda kee rabbi tirkis, sodaatin, irkoonte الله, وفوض أمرك إليه, أمري ربي اركفت, رغبة ورهبة إليه. اللهم إني أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك. Akkas jedhanii rafanii beek. Amma gizee raftu rabbumatti amaanaa of kennitee raftee bare. Eenyu si eega? Wardiyyaa qabdaati, wardiyyaa qabdaa ka mana ka eegu, wardiyyaa qabdaa ka bulti si eegu. اللهم إني أسلمت نفسي إليك, rabbi lubbuu tiyya si kenne amaanaa, amrii tiyya hundaa'u rabbi sitti irkise, sin kajeelas, sin sodaadhas, alaamanni keenya amaanaa jettee isatti of kennitee rafta. Isa of kennitee raftee, rabbitti raftee beek, rabbitti of kennitee rafta. وفي كل حين وفي كل لحظة, yeroo hunda, تذكر, yaadadhu, gizuma hundaa'u, هناك رب, rabbiitu jira, allahatu jira, أمرك, ka si ajaje, أن تتوكل عليه, rabbii akka isarratti irkattu si ajajee jira. Wanni kun si afaan hin badin. وأنت تحتاجه, ati rabbitti haajamta. لا تفرط في هذه الفرصة, carraa tana bilaashitti dabarsin, carraa tana rabbi sin dhoorkin, وهذه الهدية, kennaa rabbi biraa taate tan rabbi sin dhoorkin, rabbi irkadhu, وهذه الميزة, waan rabbi adda itti si godhe kana nama biroorra, nama rabbiin qabne, rabbii irratti hirkatu hin qabne irraa adda si godhee, Allah narratti hirkadhu siin jedhe. اللهم اجعلنا متوكلين عليك ملتجئين إليك. اغمرنا بالإيمان بك واجعل هذا الإيمان يغسلنا من التعلق بكل ما هو دونك يا رب العالمين. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.